odeeffannoo keennaa sekendii 200tiif irraa isin bira dhaqqabanidha. Magaalaa Shaggariitti zayitii nyaataa, daakuun, ruuzii fi misir akkanuma lammoo xaa'oon biyyee seeraan ala tuulamee to'atame. Yakki kun kan raawwate magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Furiitti akka ta'es FBC'n gabaasee jira. Pirezidaantii naannoo Amaaraa obbo Araggaa Kabbadaa muummee ministeera FDD Dr. Abiy Ahmed hojii gaarii isaan uummata Amaaraatiif hojjetaa jiranii fi maqaa uummata Amaaraatiif akkanumallee ammoo maqaa kiyyaanni galateeffadha jedhanii jiru. Obbo Kabbadaan kan akka jedhanii eebba riqicha Abbayyaa Kaleessaa sagantaa maaddii biyyaatiin ijaaramee eebbifame irrattidha. Biyya alaatirraa ammoo masirii adeemsa Israa'el mana murtii waraana idil-addunyaatti dhiyeessuuf godhamaa jirutti makamtee jirti. Biyyoonni akka Afrikaa kibbaa, Tarkiyyee, Kolombiyaa fi akkanumallammoo biyyoonni kaan akka Israa'el yakka waraanaatiin mana murtee yakka waraana idil-addunyaatti matamtuu fi biyyoota dhiibbaa guddaa irratti argaman keessaa muraasa. Keessi jira. Biyyoota baha Afrikaatti rakkoon adda ciccituu interneetii mudachuun isaa dagamee jira. Biyyoonni akka Keeniyaa, Somaalaa, Ugaandaa, Tanzaaniyaa fi Ruwaandaan ammoo biyyoota rakkoon ciccitiisaa interneetii kun itti dhalate keessaa muraasas jedhamee jira. Rakkoon kun ammoo sababa daddabarsi interneetii akka galaana jala dabaruu irraa mudate akka ta'es ogeessi interneetaa tokko BBC'tti himuuseetii jira. Waraanni Raashiyaa gandoota kaabaa Yuukireen to'achuu isaa beeksiseetii jira. Pirezidaantiin Yuukireen Voloodimir Zeleniskiin ammoo waraanni isaanii ofirraa qolatu bira dabaree amma gara deebisee haleelutti deemaa akka jiru ammoo faallasaa hin dubbatanii jiru. Sekendii 200tiif kan jennu turee.